Qabsoodha jechuun zinnaara hidhatanii orihuu qofaa miti. Gaafa ummanni Oromoo akkanatti horiin isaa oofamu, ummanni Oromoo akkana ajjeefamu, dhiigni Oromoo dhangala'u biran jirtu taanaan maali bu'aan kee? Waa hedduu jechuu dandeessan amma. Jettan jettan waa takka naman gootan. Kana booda namni dhugaadha isin hima. Okay. Maaliif lubbuun Oromoodhaa lubbuun Oromootaa dhaaba siyaasaatii oli. Lubbuun Oromootaa waraana bilisummaa Oromootii oli. Lubbuun saba Oromoodhaa waan cufaa oli rabbii gaditti. Dhaabni siyaasaatis warri waraanaatis isa ummataa gadi malee isin ummataa olii miti. Gaafa faannoon ejjennoo sii kiliir godhattee Wallagga keenya, Finfinneen teenya, Oromiyaan dirreen dhawaa teenya jette ifa baatee uummata Oromootirra lola bantu eh? Isin garuu deemtanii qeensa tokkorraa cabsuu fedhii hin qabdan. Maaliif jennaan wal keessa jirtan. Biyyoota gurguddate ka diigu warra gorsitoota jedhani. Gorsaan kee dabeessa taanaan atis dabeessa kana anaas sitti hima. Gorsaan kee naggaadee taanaan atis naggaadeedha. Gorsaan kee hattuu taanaan atis hattuudha. Gorsaan kee saba diiga taanaan atis saba diigda. Sani jechuudha kan nu qabatee jiru. Walirra diddibuu maal jechuun hin barbaachisu. Okay. Hanga fedhe ka Oromoo keessa dhalate dhiiga biraa yoo qabaate qabsoo ta'e keessa taa'ee uummata isaati irratti yoo ati sirnaan jijjiiraa biyya tiyyaan dhuunfadhe si keessa taa'ee sirra dalaga malee si keessa taa'ee siif hin dalagu. Kana gurra qabadhu gurra banadhu dhaggeeffadhu. Dhugaa jirtu tanaa jechuudha. Wanni cufti immoo bakka dhooysan bira bakka obsan bira dabartee jirti. Gatii ummanni bar isin warra qabeenya ummanni qabsoo bilisummaatiif baase Ugaandatti ergee biizinasaan dalagee irra biizinasa miliyoonaan kasaaree tattaa'u bar. Dhiigni Oromoo kana nama godha. Hayni Oromoo maallaqni Oromoon baasee bakka tana naa geessaa je gaafa geessuu dhabdanii naggadarra oolfattan akka kana kunoo miliyoon meeqan kasaartanii harka marattanii Ugaandaa mana keessa tetteessan jechuudha. Dhiiga Oromooti jechuudha horiin san. Horii qabsoodhaaf bee malee horii naggadaa bee miti. Maaliif namni dafkeen fidin akka fedhe faffacaasa horii qabeenya ummataa qabeenya qabsoo jechuudha. Garuu ka dafkee horii san keessaa waa qabu faffaca'uu san ittiin dhiisu jechuudha. Akka horiin san galma ga'uuf barbaada. Gaafa qubni isinin laatamu daftanii leebil nama godhuu barbaaddan. Namni tokko kana booda ka leebil gootan hin jiru. Wanni cufti irra gehamee jira. Laala ni tura malee hin dhokatu dhugaan ummata tokkoo. Kaleessa waan biraa arra garuu dhugaan jirtu gabbahaa jirti jechuudha. Qabsoo Oromootis ka diigee lafa kaa'e qaamota kana jechuudha. Qaamota naggaadee kana. Kanaaf ammallee ummanni Oromoo sagalee waliif ta'a. Wanni Liyyuu Hayiliin Faannoo Killilii shanii naannawa Cin'assan keessa godhu jirtu waan suukanneessaadha. Ummata julmaan ajjeeftee boolla takka neqaa jirti. Akkuma jarri Faannoon Amaaraa godhaa jirtu Killiliin shanis Oromoo irratti hojjechaa jirti. Kana mootummaan Abiyyi Ahmad mootummaan Shimallis Abdiisaa harka keessaa qaba. Reason why? Yoo harka keessaa hin qabaanne immediate dhaabuu dandeeha ture. Humna isaatii olii miti. Keessaafuu wanni Oromiyaa baharra deemu jiru tokko lafa san dabarsanii warra biraati kan kaan jenosaayidii uummata san irra gaggeessuudha. Arra uummata gaafa Juuniyaddiin Saaddoo faan jiran buqqaase Tigreedha wajji walii galee eessa jiran uummata san namni quba qabu jira. Eessa jiru arra uummanni san eessa faca'anii jiran? Haala isaan itti Eloo baabur keessa jiru namni quba qabu jira. Haala isaan itti Jimma keessa jiran namni quba qabu jira. Naannaa Wallaggaatti Wallagga dhihaa Wallagga baa kunoo kafaannoon ganamaa galgala ajjeeftu kana namni quba qabu jira. Naannawa jiddu galaa ka qubata namni quba qabu jira. If keessa deebi'a if laala. Oromoo akki itti jirru kun akkaa miti. Kakara kaanii warroottan ala kanaa galan. Dhiiga ummataa dhooysan, dhugaa Oromoo dhooysan. Lafti xiqqoon isinii kennamte tun haga xiqqaaf irra jiraattan. Lafti nuti itti gallu mitira 1 jechuudha. Lafa xiqqoo nu jala, miila keenya jalaa sanii jechuudha. Lafti nuti qabnu, manni nuti qabnu kadhumaa sanumaa jechuudha, manni biraan jiru. Manni addunyaadha, mana addunyaati. Garuu mana haga keessa jiraattu hin beekneef jecha dhugaa uummata keetii dabarsite hin kennin. Naggadaa fi mootummaa kanarraa fuula barbaaduuf jettee dhugaa uummata Oromoon ukkaamsin. Alagaan nu jajee jira. Hedduun keessan, keessaafuu warri dhiiraa, warra child support kafaluu dadhabee biyya gale. Warra miidiyaa irra hojjetu ta'e, warra biraa ta'e. Warra child support ilmaanii kafaluu dadhabee gale, all single fathers jechuudha. Dura namni biyyaaf ta'uu dura, sabaaf ta'uu dura, ilmoo ifii dhalcheef ta'uudha qaba. Namni ilmoo isaatiif hin ta'in Oromoof hin ta'u. Namni maatii irraa dhalateef hin ta'in Oromoof hin ta'u. Oromoon saba guddaadha. Mooraa mana keetiitiif hin taane akkamitti sabaaf taate jechuudha. Sabaaf ta'uu hin dandeessu. Warri alaa galtanii gaza'aa 24 arraba nama haqattan, child support kafaluu dadhabdan, ummata alaattis afaan hin haqatinaa, qabsoo bilisummaattis afaan hin haqatinaa. Tokko tokkoon keenya record walii gabbaasuu dandeenya. Haga Rabbiin isin corachifte mootummaa isaaniirraa coradhaa nyaadha. Abbaan garaa numa jira Oromoo keessa. Oromoo garaa, Oromoo karaatii fi Oromoo haqaatii walitti dhufe jechuudha. Oromoon haqataan dhiigu jirtu tana. Oromoon karaadhaa diina nu keessa seenee qabsoo keessa hoggaa bakka itti deemu gee qabsoo irraa bu'usanii jechuudha. Oromoon garaa warra garaadhaaf bitamee mootummaa saba kana balleessu jiru mootummaa haqaatii jedhu jechuudha. Abboottiin amantaa, nama tokko an hedduun isin jaaladha isinii hime. Yeroo tokko sheekni tokko, hedduun jaaladha, sheeka hedduun kabaja. Oromiyaa keessa eega Abbiyyi dhufe nam tokko ka hidhame hin jiru je. Mana hidhaa Dirree Dhawaa dheexee ilaaltee jirta. Mana hidhaa Adaree Biyyoo dheexee ilaaltee jirta. Abboottii amantaa, maaluma isinirraa barra? Rabbii keessanii ja'a, kijiba nun barsiisina. Rabbi biratti illee itti gaafatamna. Waan arra hojjannuuf boru itti gaafatamna. Kijiba waan hin jirre illee ittanii ibaadaa teessan hin dhabinaa. Isinirra beekeetii miti. Garuu dogoggora isin hojjechaa jirtan waan hin isin arguuf. Sheeka tokko jira ammas ka manaamaan Abbiyyi arke, manaamaan arke inni. My goodness, amatuma akkam keessa dhufe. Manaamaani Abbiyyi arkee, Abbiyyi bira dhufe. Ummata Oromoo ka dhiigni gannaqamaa jiru kana manaamni keessa hin garsiisu. Manaamni dhugaadhaa, manaamni haqaa lubbuu Oromoo akkana qisaasamu jirtu. Dargaggeessa Oromoo kaliyyuu poolisiin yookaan faannoon killilii shanii ajjeeftee lafarra shorroysaa jirtu. Haawwan Oromoo ka Wallagga Bahaa, Shawaa Bahaatti faannoon fixaa jirtu. Dargaggeessa abbaa Oromoo ka faannoon harka muraa jirtu kun manaamni kee, abjuun keessa hin garsiisu. Maaliif? Abjuun bakkuma garaan jiru jiraa jechuudha. Namuma quchumaa keessan isinii guutu bira abjuun keessan jirti jechuudha. Garuu sabni Oromoo akkana boodanaanu, sabni kun guyyaa tokko bakka kufe kanaa isni ka'a. Burjaajii keessa jirtu kana keessaa isni ba'a. Garuu sabeenneetuma hojii jiraachuu deemna ammaas. Okay. Kanaaf uummanni Oromoo bakka jirtani sagalee walii ta'a, waliif dirmadha, waliif iyya. Warri qabu qawwee 5,000 boojine, maal boojine tan qawween teessa yoo faannoo fi faannoo killilii shaniitiif faannoo killilii Amaaraa Oromoo irraan dhoorkin gatii tokko hin qabu. Kana anaatu isiniin jedha jechuudha. Qawweef kasin lafa afuun, it doesn't make no sense. Warri biraani sodaataami isiniin jechuu, ani isiniin hin jaa jechuudha. Odoo isin yuunifoormii san uffattanii, qawwee fannifattanii, shaggooyyee fi sirba mormaa taphattaniiti Oromoon faannoodhaan ajjeefamaa jirti. Are you calling me you are liberation front? Natti hin fakkaatu jechuudha. Natti hin fakkaatu. An comment ilaalu Ibsaa Mahammad akka keetii ka garaa guuttete kun ee bilisoome. Deema, obboleessa kee ka cinaasanii liyyuu ayiliin Soomaalii ajjeeftee lafarra shorroysisan laali. Foon foon fi nyaatu ati. Foon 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 fi nyaatu. Warra foon isaa nyaatuutu Oromoo rakkise. Kanaaf jara keenya, jabaadhaa, bakka jirtanii uummata keessaniif sagalee ta'a. Warri mootummaa kanarraa mindaa nyaattanis mootummaa cubbuu kanaan uummata Oromoo ajjeesuun gahee jiran. Yoo dandeessan garaagarummaa siyaasaa Waltajjii irra taa'aa furadha. Garuu ummata keenya qumaara siyaasaan godhina. Ummata keenya bargain siyaasaan godhina. Ummata keenya irratti hin sirbina. Dhiiga ummata keenyaatiin qaaman dhiqatina. Dhiiga ummata keenyaatiin. Warri bolola angootiif oliiga wal rukutaa jirtan gattaa afixadha karaa nagayaatiin. Ummanni kun yoo bade, ummanni isin bulchitan hin jiru. Ummata keenyaaf badaa jira. Isinitti haa mul'atu. Dilli Wallagga Bahaa irratti kasi booyusan naannawa isaanii gaafa turan, lafa isaaniitti qabaattoota turan, hayyoota turan, qotatoota turan, business qabaachaa turan. Arra kun garaa isin nyaatu haalli isaan keessatti jiran. Seenaa isin wal nu gaafachiisa kan jenne, seenaa dhufaa dabraa 2018 warra sila gaalshiree seenuu qabu masaraa mootummaa ol yaa'e seenaan gaafatee hin jiru. Warra 2016 warra akka namicha eenyu, Geetaachoo Raddaa, kan Irreecha irratti ummata fixe san silaa gaafanna. Arra inni nu angaawa mootummaati. Warra akka Muktaar Kadir, warra Oromoo irra genocide dalage, arra inni nu angaawaadha. Warra akka Hayilamaaram Dassaaleny kan Oromoo mata mataa keessa dhoofsisaa ture. Dhiigni Oromoo namni gaafatu hin jiru jechuudha. Garuu addunyaa biraa silaa taate, biyyootuma ollaa biyya sanii silaa taate, ummanni biyya sanii ni gaafata jechuudha qaamaan maqaa dhabe kana cufa. Kanaaf guyyaan kunis ni dabra, guyyaa biraatis ni dhufa. Dhaloonni ammarra doome kunis ni qarama. Dhalootni jiile ka dhugaa ni dhufa. Ka ammaa ka jiilee miti. Warri amma nuti dhaloota jiile, dhaloota jiilee miti. Dhaloota jeeqame. Dhaloonni jiile waliidha dhufa. Dhaloonni Oromoodhaaf anaa sii jira jedhu dhumarratti akkuma Rabbiin ilmaan Banii Israa'el ka Fara'aawun fixe Muusaa ergeefitti, Oromoos dhiiga sii kana kanatti ilaalu guyyaa tokko nama tokko ni ergaa fi hin jaa. Fayyaa ta'a, galatooma, ulfaadhaan.